Fayyasii kennee jira maalitti hojjette jedhamuutu dhufa. Dadhabina abbaa balasaasan ni beeka waan ta'eef akkuma ati kunuunsaa turte san waggaa takkitti tana nan kunuunsaa. Akka firiitti buufannu akka bu'aatti buufannu akka ittiin hojjennu maallaqa yumrii nuuf dabalee jira. Mee gocha anaa fi waynii koo jidduu jiru kana laalatoo murteessadha. Ani muka waynichaati. Arras maaf nu dabalame jennee garuu yaaduu qaba. Dirree lalistuu kan jedhamte kiristaanummaa irratti dirree kiristaanummaa irratti nu bobbaasee jira. Bara firiin nageenyaa nurraa eegamutti firii nageenyaa qabannee argamuu hin dandeenye. Gochaan keenya irraan kan nu geessisu ture miti. Mee anaa fi waynii koo gidduutti murteessadha. Eenyutu firii gaarii buufatee argame. Akkuma kanaan dura ilma namaa fuuldurattis tuffatamaa Waaqayyoo fuuldurattis cubbuu kan ta'e akka raawwannuuf miti. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko አሜን። ስብሐት ለእግዚአብሔር ኪያነ ዘፈጠረ ከመ ናምልኮ። ማቲወን ዋቀዮ በኩመ ጅርተን ታተኒ ሰገሌ ዋቀዮ ከነ ከን ወርዱፋ ጅርተን ሁንዲ ኬሰኑ ነጋ ዋቀዮቲን አከም ጅርተን አሜን። ዋቀዮ አባን ኬኝ ዋቀዮ ኡማን ኬኝ አከ ጩቦ ፊ እረደደርባ ኬኛ ለካዮ ሶን ረትን ኤከሚን ዲፈመሳቲን jaalallasaatiin yeroo kana eebbisee waan nolaatiif ulfaatan maqaan isaa kan galatoome fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Akkasumas samiirraa bu'uu jechaatiif lafarraa gara samiitti ol ba'uu foonitiif fayyuu ijoollee addaamiif sababa kan taate haati keenya qulqulleettiin Dubroo Maariyaam maqaan ishii kan galatoome fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Baga bara Maatewos irraa gara bara Maariqoositti bara haaraa bara 2017 irraa gara 2018tti nagaadhaan geessan nagaadhaan nu geessise nagaadhaan nu ceesise. Akka eeyyama Waaqayyootti bara haarawaa bara jaalatamaa bara ayyaana waggaa hangafa ayyaana waggootaa ta'e kanarratti sagaleen Waaqayyoo itti waliin barannu asii wangeela gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos irratti kan barraa'e gargaartota 72 keessaa isa tokko kan ta'e abbaa ogeessaa abbaa qorichaa kan ta'e qulqulluu Luqaas kan barreesse wangeela Luqaas maqaa isaatiinis kan itti waamame wangeela Luqaas boqonnaa 13 lakkoofsa 8 irratti kan argamuun ta'a jechis akkanadha. Yaa gooftaa waggaa takkitti tanaaf immoo obsii fi kan jedhu sagalee agarra jechuudha. Egaa waamicha maqaa isaatiif galanni haa ta'uuti. Abbaan sagalichaa sagalee kana innaa barsiisu gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ikasስ በምሳሌ አፉየ ወእነግር አምሳለ ዘእምትካት afaan koo dubbiidhaaf kanan banu yookiin kanan dubbisu fakkeenyadhaani jedhee akkuma dubbate barumsa fakkeenyan ilmaan namaatiif ta'u ilmaan namaatiif malu barumsa jireenyaa fakkeenyan kan itti barsiisee kutaa kitaaba kanarratti ni arganna jechuudha. Lakkoofsa 6 irratti deebinee innaa laallu gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos fakkeenya kana fakkeessisee innaa barsiisu abbaan qabeenyaa abbaan iddoo qonnaa tokko ture. Abbaan iddoo qonnaa sun qonna isaa qonna waynii sanarratti magartuu yookiin biqiltuu balasaa takka dhaabe. Egaa abbaan balasaa sun balasa san dhaabuun isaa immoo egaa akkuma beekamu namni tokko biqiltuu gaarii innaa dhaabu namni tokko waynii isaa ta'u warreen firii buusuu danda'an dhaabbatee kunuunfatee egaa bara isaan firiitti buufatanitti eegee firiirraa guurrataati. Namni kunis balasa san iddoo waynii isaatti dhaabee wanta ishiidhaaf malu wanta ishii barbaachisu hunda taasisee fi marsaa ishii dallaa ijaaruudhaan marsaa ishii saaquudhaan albuuda adda addaa itti naquudhaan biyyoo bosbosaa yookiin immoo kan akka xaa'oo jiru kan ishiidhaaf malu hunda ishiidhaaf taasisuudhaan kunuunfatee guddifate.
Egaa guddatte booda akkuma beekamu silaa biqiltuu gaariin takka biqiltee magartee egaa guddatte booda egaa ilillii baastee yookiin abaaboo baastee sana booda immoo firii kenniti waan ta'eef namni kunis bara balasnituun firiitti kennitu eeggachuudhaan firii irraa argachuudhaaf firii irraa guurrachuudhaaf firii sanittis fayyadamuudhaaf gara balasaa kana dhufee nuun jedha. Yaa ta'utu malee namni kun balasa saniif wanta ishii barbaachisu kan jalaa hin hanqisne kan irraa hin hanqisne waa hunda kan taasiseef yaa ta'u iyyuu malee barashiin firiitti buufattutti barashiin firiitti kennitutti dhufee firii irraa guurratee fayyadamuudhaan innaa barbaadu garuu firii odoo hin horatiin osoo hin buufatiin firii odoo hin kennin hafte. Namni kun egaa baranatti toluu dhiisee ta'a jedhee egaa bara san immoo obsee waggaa lammaffaadhaaf kunuunsa isaa osoo hin hir'isiin kunuunsaa ture waggaa lammaffaa irratti immoo dhufee innaa ilaalu egaa ammas firiin buufanne akkanuma taasisuudhaan yeroo sadi si'a sadirra deddeebi'uudhaan waggaa sadiif barashiin firiitti buufatturratti waggaa sadiif deddeebi'ee firii irratti eeggatee barbaadee dhabee nuun jedha. Egaa dhabee booda ni dallane yookiin ni gadde maaliif nama gaddisiisa. Egaa biqiltee too amma guddattutti wanta ishii barbaachisu taasisaa kunuunfachaa turanii barashiin firiitti kennitutti barashiin immoo faayidaa namaaf laattutti faayidaa san irraa eeganii dhabuun baay'ee nama gaddisiisa. Namni kunis ni gadde. Gaddeetis nafnee maal jedhee yaade balasni tun firii kan kennitu hin taane. Ani kunuunsullee wanta ishii barbaaddu ishiidhaaf taasisullee firii naaf hin kennine waggaa sadiif deddeebi'ee waan an dhabeef jedhee gadduudhaan gargaaraa isaa hojjetaa isaa tajaajilaa isaa waammachuudhaan yaa gargaaraa koo biqiltuu tana akkuma agartu eegan dhaabee eegalee waggaalee meeqaatamaaf kunuunfachaan ture. Barri ishiin firiitti kennitu waggaa sadeen dura darbeera. Ani garuu obsee kin waggaa sadiif deddeebi'een eeggachaa turre irraa hin arganne. Amma garuu baay'een gadde kanaafu kana booda balasni tun albuuda lafa keessa jiru xuuxuudhaan lafas iyyoomsuu biyyoos iyyoomsuu hin qabdu waan ta'eef muriitoo gatii muriitoo gubi jedhee abboommi itti laatee jechuudha gargaaraa isaatti ajaja kenneef jechuudha mureedheeni. Gargaaraan kunis baay'ee gadde dadhabina abbaa balasaa san ni beeka waan ta'eef bu'aa ba'ii isaa ni beeka waan ta'eef ishii guddisuudhaaf ishii kunuunsuudhaaf dallaa ijaaree akka bineeldonni adda addaa hin barbadeessine marsaa ishii saaqee biyyoo bosbosa ta'e biyyoo ishiidhaaf ta'u biyyoo ishii guddisu an akka xaawoo ta'eetoo egaa ishii guddisu hunda ishiidhaaf bara baraan yeroodhaan ishiidhaaf taasisee bishaan obaasee waa hunda ishiidhaaf akka taasiseetoo akkatti dadhabe ni beeka waan ta'eef innis ni gadde. Egaa gadde abboommi itti kenname kallattumaan raawwachuu hin barbaanne. Abboommi isaatis bira darbuu hin barbaanne. Abbaan taayitaa abboomuu kan danda'u abbaa balasichaati waan ta'eef garuu waa tokko gochuu akka qabu ni beeka. Kanaafuu gara abbaa balasichaa sanitti deeme. Yaa gooftaa dadhabbii kee nan beeka. Baay'ee obsiteerta, baay'ee kunuunsiteerta, baay'ee eegdeerta. Egaa ammas heeyyama kee yoo ta'e waggaa takkittiidhaaf obsii jedhee kadhate jechuudha. Waggaa takkittii dabaliif balasa tana. Wagguma takkittiidhaaf obsiitoo anaa jedhii obsiitoo animmoo akkuma ati kunuunsaa turte san waggaa takkittii tana nan kunuunsaa. Marsaashii saaquudhaan bosbosa addaatti naquudhaan bishaan obaasuudhaan kunuunsa adda addaa taasisuudhaan waggaa takkittii tana animmoo egaa nan kunuunsatii heeyyama keenaaf haa ta'u waggaa takkittii tanaaf obsii. Waggaa takkittii tana keessatti yoo firii godhatte yoo firii naqatte egaa ishiinuuf baraarte jechuudha ni jiraachisna yookiin akka jiraattu taasista. Yoo ta'u baate garuu sana booda muree gatuu nan danda'a. Sana booda barbadeessuun ni malaa fi kanaaf waggaa takkittiidhaaf jedhee kadhatee abbaan balasaa sanis gargaaraa isaatiif kadhannaa inni kadhate dhaga'uudhaan obsa waggaa tokkoof balasa sanii akka ta'u egaa obsa laatee yookiin immoo heeyyama isaa ta'e jechuudha maatii Waaqayyo. Egaa kun
biqiltuu takkaaf yookiin balasa takkaaf kan himame kun ilmaan namaatiif malee waa'ee biqiltuutii miti. Balasa kan jedhamte ilmaan namaati. Abbaa balasaa kan jedhame immoo waamicha maqaa isaatiif galanne haa ta'uuti Waaqayyo abbaa keenya. Gargaara abbaa balasaa sanii ergama abbaa balasaa sanii tajaajila abbaa balasaa kan jedhame immoo qulqulloota hunda kan bakka bu'u ergama Waaqayyooti jechuudha. Akkuma aangoo fi taayitaa isaaniitti galanni isaaniif haa ta'uuti. Egaa ilmi namaa kan uumameetis Waaqayyoon egaa ilma namaa uumee akkanumatti hin dhiisne eegumsa waaqummaa isaatiin eegaa tiksaa soorata waaqummaa isaa soorachaa yeroo yeroodhaan kunuunfachaa kan itti guddisu egaa namarraa an eegamu firii guddaatu jira jechuudha. Firii hafuurawaa, firii jaalalaa, firii nageenyaa, firii dhiifamaa, firii kiristaanummaa namarraa eegaa jechuudha Waaqayyoon. Kanaafuu ilmi namaa kaayyoo itti uumameef Waaqayyo galateeffachaa akkuma mukni mi'ooftuun takka biqiltuu mi'ooftuun takka dhaabamtee hoggaa firii kennitu abbaan firii sanaa firii irraa guurratee nyaateetu akkuma inni itti bohaaru akkuma inni itti gammadu san Waaqayyoonis ilmi namaa guddatee sammuu yookiin immoo dhaabbata itti galateeffachuu danda'u irraa gahuutti Waaqayyoon naa galateeffatu. Dhugaadhaan yeroo deddeebi'utti Waaqayyoonis ilma namaatti ni gammada jechuudha. Kanaafuu dursuudhaan Israa'el isaaf foonii kan jedhaman fooniin Abrahaam irraa kan dhalatan jechuudha. Balas zeebee beeta Israa'eliitii akkuma jedhame isaan Waaqayyoon daandii fayyina isaa ittiin raawwachuudhaaf isaaf filatee saba koo jedheeni kittaanamuudhaan abbaa abdii isaan taasise yeroo yeroodhaan qulqulloota isaan gidduudhaa kaasuudhaan warreen sagalee Waaqayyoo isaaniif barreessan warreen sagalee Waaqayyoo isaanitti raajota kaasuudhaan seera ooriitaa raajii raajotaa isaaniif laachaa ture ni bu'aa ni dhalataa kan jedhu qabatanii turanii kunuunsa kana hunda isaaniif taasisaa ture. Kana qofaadhaa miti waa hedduudha. Yeroo isaan beela'anitti soorata samiirraa roobsee yeroo isaan dheebotanitti egaa cirracha yookiin kattaa sochoon irraa bishaan isaaniif maddisiise yeroo diinni isaan irratti ka'u diina isaanii isaaf fuuldura barbadeesse Waaqayyo isaan kunuunfachaa ture. Kana hunda kan isaaniif taasise akkuma sagalee seera ooriitaa raajii raajotaa ni bu'a ni dhalata jedhame qabatan san innaa bu'utti innaa dhalatutti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka isa simatanii akka isatti amananii fayyina argataniidhaaf ture. Isaan garuu yeroo firiin amantii kun isaan irraa eegamutti firii amantii kana qabachuu hin dandeenye. Firii amantii kanaan jiraachuu hin dandeenye waan ta'eef akka muraman Waaqayyo waaqa dheekkamsaa ta'eetu miti. Garuu maal jedha እግዚአብሔር ይቀትል ወያሃዩ aangoon ajjeesutis aangoon jiraachuutis kan Waaqayyooti dandeettii qaba. Yiqassifi yoo isahal yeroo cubbuu hojjetan dheekkamsa fidu dhiifama laachuunis kan amalooma isaati waan ta'eef isaan immoo kan deebi'an waan hin taaneef egaa akka muraman akka barbadaan Waaqayyoon murtii murteessee ture qulqulloonni immoo isaaniif kadhachuu isaanii. Isaaniif qofaadhaaf miti nuufis jechuudha. Waaqayyoon arjummaa isaatiin Waaqayyoon araarsummaa qulqullootatis waadaa isaaniif gale san ilaaluudhaan hunda keenyaafuu umrii nuuf laachuusaa kan agarsiisudha. Maatii Waaqayyo bara dabarsine keessatti umrii dabarsine keessatti gochaa keenya wanta raawwachaa turre tokkoon tokkoo keenya of laaluu qabna. Jecha kana keessatti naannawaa keenya laaluu qabna, biyya keenya laaluu qabna, addunyaa irratti jiraannu kana laaluu qabna. Eenyutu firii gaarii buufatee argame? Eenyudha kan Waaqayyoon wanta isaaf malu hunda isaaf hin taasisne hunda keenyaafuu wanta nu barbaachisu hunda Waaqayyoon nu taasiseera, nu jiraachiseera, nu tikfateera. Dirree lalistuu kan jedhamte kiristaanummaa irratti dirree kiristaanummaa irratti nu bobbaasee jira. Bishaan sagalee isaa nu obaaseera. Soorata nu barbaachisu qulqulluu foon isaa qulqulluu dhiiga isaa nuuf laateera. Garuu bara galatoon nurra eegamutti nuti galatoodhaan argamuu hin dandeenye. Bara jaalalli nurra eegamutti nuti jaalala buufannee argamuu hin dandeenye. Bara firiin nageenyaa nurra eegamutti firii nageenyaa qabannee argamuu hin dandeenye. Egaa akka yakka keenya kanaatti akka cubbuu keenya kanaatti
akka irra daddarbaa keenya kanaatti kan nuuf malu qottoo ture. Kan nuuf malu badiinsa ture. Garuu tokkoffaa Waaqayyoon abbaa arjaa waan ta'eef arjummaa isaatiin. Lammaffaas ayyinti huula እግዚአብሔር በጻድቃኑ እጅ Waaqayyoo gara qulqulloota isaati. وإذنه بسئلتهم غر ساتس غرا كدنا قلقلوتاتي جدامي اكما بريفمه Waaqayyo araarsummaa fi waadaa qulqulloota isaatiif gale yaaduudhaan kunoo bara 2018 bara qulqulluu Maarqos umrii keenya irratti nuuf dabalee jira jechuudha. Garuu maaliif nuuf dabalame? Gochaan keenya irraan kan nu geessisu ture miti. Arras maaf nuuf dabalame jennee garuu yaaduu qabna. Firii akka buufannuuf. Waa'ee waynichaa irra caalaatti raajichi Isaayyaas boqonnaa 5:1 eegalee Waaqayyoon kan dubbatu barreessee ni agarra. Waaqayyoon ammas waa'ee balasichaa fakkeenyaan dubbatu. Yaa jarana mee anaa fi waynii koo gidduutti murteessadha. Mee gocha anaa fi waynii koo jidduu jiru kana laalatoo murteessadha. Waynii kootiif kanan hin raawwanne kana caalas kanan raawwachuu qabu maalidha? Waynii kootiif kanan hin goone kana boodas gochuu kanan qabu maalidha? jedhee Waaqayyoon oggaa dubbatu ni agarra jechuudha. Waynii koo iddoo lallistuutti iddoo bayeetti irratti dhaabeen ture. Waynii koo marsaa ishii saaqetoo biyyoo bosbos albuuda adda addaa qabu jalatti naqeen ture. Bishaanis obaasaan ture. Dallaas ijaareefiin ture. Bineeldonni adda addaa akka hin balleessine. Ani immoo bara wayniin koo firii mi'aawaa kennitutti naan eeggadhutti mi'aawaa manna adhaawaa buufatteen argee. Kanaafuu murteessaa jedha Waaqayyo. Amma immoo waynii kooti irratti wanta godhu natu beeka. Eeyyee duwwaan ishii taasisaa jedha Waaqayyoon. Mureen barbadeessaa jedha Waaqayyoon. Waa'ee balasaa sun waa'ee eenyu akka ta'e lakkoofsa 7 irratti 8 irratti immoo ni dubbata. Balas kan jedhamte beeta Israa'el akka taate. Iddoo balasaa iddoo gammachuu kan jedhame immoo eeyyeen Ibroota akka ta'an firii nageenyaa waggaa isaan irraa eegutti dhiiga lolaasuudhaan waan argamaniif. Firii wal gargaaruu waggaa isaan irraa eegutti lafti isaanii iddoo iyyata waan taateef Waaqayyoon waggaa isaan irratti dheekkamu ni mul'isa jechuudha caalmaatti. Wangeela Maatewos boqonnaa 5 lakkoofsa 15 irratti Wangeela Maatewos boqonnaa 7 lakkoofsa 17 irratti waa'ee waynicha kanaa waa'ee biqiltuu gaarii fi waa'ee biqiltuu hamaa wal bira qabuudhaan ni agarsiisa jechuudha. Maal jedha? Wangeela Maatewos boqonnaa 7 lakkoofsa 17 irratti sannaa'es sannaa'e firee farre. Mukti gaariin firii gaarii buufataa jedha. Gaarummaan isaa maaliin? Firii mi'aawaa buufachuu isaatiin. Mukti mi'aawaan biqiltuu mi'ooftuun firii mi'ooftuu kenniti. Mukti hamaan mukti hadhaawaan garuu hadhaawaa buufata. Muka gaarii ta'e hadhaawaa firii kan kennu hin jiru. Muka hadhaawaa ta'e fira gaarii kan kennu hin jiru. Muka gaarii ta'e immoo hadhaawaas kan kennu hin jiru. Garuu jedha firii hadhaawaa kan buufatu muka san ni muru abiddattis ni gatu jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 1 irraa eegaleetis waa'ee waynii fi waa'ee jirmii waa'ee firichaa sirriitti lafa nu kaa'ee nuuf ibsa jechuudha. Ana wu'uutu gunda wayin waantumu ayisuuqihu Kiristoos jedha. Ani muka waynichaati ani Kiristoos muka waynichaati sin kiristaanonni immoo jirma waynicharra jiranidha. Jirmi waynii irratti margan jirmi waynii irratti lalisan soorata isaanii gara muka waynicharraa ni argatu. Isaan garuu soorata isaanii egaa argatanii booda lalisuudhaan daraaruudhaan firii ni buufatu. Innis fakkeessuudhaan siin amma narratti magartanitti amma sagalee koo soorata bara baraa taasifattanitti amma nageenya ani kenne laaqana keessan taasifattanitti amma foon koo dhiiga koo soorattanitti firii ni buufattu. Firii afuuraa, firii nageenyaa, firii jaalalaa, firii tokkummaa, firii Waaqayyoo fakkaachuu, firii jireenya bara baraa namaaf laatu san eeyyee ni buufattu. Garuu jedha yoo ana waliin hin taane akkuma jirmi mukarraa fottoqe coologu isinis ni coologdu. Akkuma jirmi mukarraa hundee isaatirraa fottoqe goggogu isaan ni gogdu. Mukti goggoge tokko immoo abiddatti akkuma darbatamu san
sinis gara abidda bara bara gara si'oolitti darbatamtuudha. Waaqayyo kanarraa nu abaraaru. Kanaaf waggaa takkittidha qofa obsiif jechuun kadhannaa qulqullootaati ilmaan namaa nuuf kan ta'eedha. Obsa kan laate immoo abbaa obsaa Waaqayyo gooftaadha. Obsa laachuu isaarraa kan ka'e kadhannaa qulqulloota isaatirraatis kan ka'e barri 2018 eeyyee nuuf laatameera. Nuuf kennameera, nuuf eebbifameera. Garuu akkuma kanaan duraa san akka mancaafnuufi miti. Akkuma kanaan dura eeyyee kashalaphumaadhaan akka dabarsinuufi miti. Akkuma kanaan dura dhiiga lolaasuudhaan imimmaan ilma namaa yaasuudhaan akka dabarsinuufi miti. Akkuma kanaan dura ilma namaa fuuldurattis tuffatamaa Waaqayyo fuuldurattis cubbuu kan ta'e akka raawwannuufi miti. Firii nageenya akka buufannuuf, firii jaalalaa akka buufannuuf, firii kasoominaa akka buufannuuf, firii gaabbii galuu akka buufannuuf, cubbuu keenyaaf gaabbii gallee deebinee eeyyee foon isaa dhiiga isaa akka simannee jireenya keenya addunyaa kanarratti kan Waaqayyo jaalatu seera namaatis seera Waaqayyootis kan ta'e akka haalaan raawwanne biyya keenyaafis mana kiristaanaa keenyatiif akka tajaajiluudhaaf qofaadha. Yoo ta'uu baate hoo eeyyee wa'ahaaza yitahassaboomu akkuma jedhame Waaqayyo gaaf tokko gaafii gaafachuun isaa inafu. Maaliif? Maallaqa nu liqeesseera. Akka firiitti buufannu akka bu'aatti buufannu akka ittiin hojjennu maallaqa yumrii nuuf dabalee jira. Kan isarraa nuuf kennameedha kan keenyaa miti. Nuuf ofii keenyarraa kan nuuf ta'e miti. Isaaf isarraa nuuf kan kenname qofaadha. Kanaafuu yumrii sii kenneen ture maalitti hojjette jedhamu dhufa. Fayyaa sii kennee jira maalitti hojjette jedhamutu dhufa. Dirree araaraa mana kiristaanummaa sii kennee jira maalitti hojjette jedhamutu dhufa. Gaafsan yoo deebii deebisuun dhabne, deebii gaarii yoo dhabne jechuudha. Akkuma mukatti muramtu san muramuutu dhufa jireenya irraa muramu. Akkuma mukatti fottoqtu san jireenya irraa fottoquutu dhufa. Jireenya bara baraa gammachuu bara baraatirraa fottoquutu dhufa. Isa yoo ta'e immoo dhumni keenya si'ool ta'a jechuudha. Kanarraa Waaqayyo nu abaraaru. Garuu yoo itti beekanne yoo Waaqayyoon kan nuuf laate kan hubachuu dandeenye qabeenya kana yoo laaluu dandeenye ammuma tana gaabbiidhaan deebinee biyyaaf kan malu mana kiristaanatiif kan malu Waaqayyo kan jaalatu hojjechuu qabna jechuudha. Yeroo hunda nuti kaayyoo biyya lafaanii kaayyeeffannaa barana nan baradhaa barana nan barsiisaa barana nan daldalaa kanan hojjedhaa sanan hojjedha jennee kaffooniif malu ni yaanna kan lubbuu hoo fedha foonii ittisuudhaan keessumattuu hawwii ammeenyaa cubbuu kan ta'e ofirraa ittisuudhaan eeyyee kan Waaqayyo jaalatu foon keenyaafis lubbuu keenyaafis faayidaa guddaa kan qabu waa'ee firii hafuurawaa hawwuu qabna jechuudha maatii Waaqayyo. Hawwuu qofaa miti tattaafachuu qabna. Hawwuudhaan qofa fayyinni hin argamu. Kiristaana jedhamanii waamamuudhaan qofa bu'aan kiristaanummaa hin argamu. Kiristaana ta'anii gochaa kiristaanummaa hojjechuu. Wanta hawwan firii hafuurawaa gochaarra oolchuudhaaf tattaafachuu kan Waaqayyo barbaadu kanaadha. Kanaafuu arjaa isaatiin umrii nuuf dabalame araarsummaa qulqulloota isaatiin bara nuuf kenname kana keessatti akkuma kanaan dura dadhabummaadhaan cubbuudhaan dabarsuu osoo hin ta'in jaalalaan taane nageenyaan taane wal yaaduudhaan taane kasoominaan taane eeyyee gadoof qabuudhaan taane gaabbiidhaan taane gocha kiristaanummaa keenya raawwachuudhaan dabarsuu qabna jechuudha. Kuni firii gaariidha, firii mi'aawaadha. Kana yoo buufannee argamne Waaqayyo nutti bohaara. Waaqayyo nutti gammada. Kunuunsaa duraanii caalu kunuunsaa birootu nu eeggata jechuudha. Tsaggaa badii batsaggaa kennaa irratti kennaa guddaatu nu eeggata jechuudha. Yoo ishii xiqqoo tanaan amanamne argamne isa guddaadhaan kan amanamnu ta'uu keenya kan mirkaneessu waan ta'eef Waaqayyoon kennuudhaaf Waaqayyoon kennaa isaa baay'ee kan ta'e nu gonfachiisuudhaaf harkisaa kan araaraa kan diriireedha. Kanaafuu maatii Waaqayyo bara nu kenname kana keessatti gaabbii gallee kiristaanummaadhaan deddeebinee gochaa kiristaanummaa nurraa eegamu hunda raawwannee
dabarree egaa samiirratti seenan ba'uu argatan dhabuu kan hin qabaan mootummaa isaa akka dhaalu araarsummaan araarri gooftaa keenya madaanii ዓለም araarsummaan haadha keenya dubroo maariyaam hunda keenya waliin haa ta'u. ስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር አሜን።